Amantaa Islaamatti ka dalaguu qabu dhiira beeyte. Dhalaan hin dalagin jechuu miti. Laa, ni daleydi ahibbatii fillah. Garuu mas'uulummaan tun sirraa miti ka kaayamte. Jaarsarra kaayamte. Yeroo isin hin heerumnee mana isii jirtu shamara takka ka nafaquu qabu enyu? Abbaa isiitii fi obbaleessa isiitiin nafaquu qaban. Yeroo isiin heerumtu enyuutuutu isii nafaquu qaba? Jaarsa isiitii fi ilma isiiti isii nafaquu qaba. Isiin akka ka dabare waliin jedhu giiftiidhaan siin jee bar dalaguu hin qabdu. Garuu nin dalagaa yoo jette hoo obbolii hijaaba kee eeggadhu. Naamusa kee eeggadhu. Yeroo dhiira wajji haasoytu dubbii maraqsii mimmi'eessuu dhiisi. Dhufeeti madarsaa kutaa madarsaa wajji qara'an kitaaba fiiziksii naa kanni ja'an kitaaba fiiziksii san kannitee karaa manaa seenuu. Hay akkami marre kitaaba fiiziksiitiif dhuftee miti?